Anaa fi inni. No obboleeyyan Akka hin jedhamu hin jiru. ስታርት ስታርት ተብሏል። ስታርት ነው። Ahaa akka obboleessaa faana haasa'ee ana faana immoo akka taasiftu laallaa baqa. Obboleessa jetteetu isteeppii gara biraatti ceeta sii galee wanti obboleessa jedhamu. Warra obboleessa biyya balleesse. Anaaf isiin start jenna. Obbolummaa bichaa wali qabna. Waan biraa anaaf isiin walitti qabaannee illee hin beeknu. Tanaan dura wal hin beeknu. Yeroo jalqabaatiif amma argeeni follow godheeniira obboleettii gaarii argadha jedheetiin ni yaada. Hin argattu. Obboleessi obboleettii akkana obboleettii namarraa dhoogu maal inni amma? Warri meeshin gochaa jirtan afaan keessan qabadhaa garuu. Rakkoodha. Fuufi Maal koomentiin si taatee bira haadha faateen? Haati faatee biizii taateerti. Koomentiin si biraa maal jedha fuufuu? Ani immoo Taatee bakka silkii. bar Baanoo soda sii baashi. akkamiin taama? Maal jedhu? Barni beektaan duraanuu garaan kiyya timaatimii bar Maal amma si fa'a. jedhu? Yaa isaan immoo na sodaachisuu jiranii garuu ani sanii caalaa gahaa mucaan nama gaarii miti hanga qabamtu si eeguu jira namni naan jechuu. Sun sun hin kijiban. Mucaan nama gaarii miti kan jedhan soolaan nama gaarii ta'uu ላሙ ያኒ በሌላ ነገር ሳይሆን yaa, ያኒ ነመ ቀብሲሴ ዴሙ በሬ ጅራ kun amala isaati. Kun amala isaati. Hin sobne isaan. Kun amala isaati. Ay ይሄ paappu. ይሄ የተካና ይሄ Dhaggeeffadhu ati soba የተካና soba dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu asirratti odeessi maal na dhibe ana. Tiiktookii kana jala namni taa'ee barreessu sobeeti sobduudha baqa hin soba hundisaa. ኦኬ ኦኬ አትበይ ዝም ብለሽ የሚለውን በደንብ አዳምጪ። ቲክቶክ ላይ ያለ ነገር ሁሉ አዳመጥኩኝ። ጠይብ faayidaan qabu bara amma an dhagaheenii dhagahuu baadheenii duraan baddee dubbiin beekta. ኖ ወይ ማልታቲያትን ርቀት ሳይዘልቅ ማለት ነው። ወደ ውስጥ ጠለቅ ሳትይ ራስሽን መያዝ መቻል አለብሽ። ምን ነካሽ ሀቢብቲ? እንፈልግሻለን። ጤንነትሽን እንፈልጋለን። ብዙ ሰው ጨርቁን እየጣለ ነው እንዴ። Akkasii sobe. Eeyyooti. Akkasii soolannaan hin jedhin ila. Namni soolaniin jaalladhe jedhe malee namni soolanii mari'ache tokkoyyuu hin jiru sii galee. Kanaafiyyuu hin soba kuni eessa akka isheen natti fidde haati faatee hin beeku ani giiftii koo. Har'an argee kunoo kunoo akkanatti kunoo na gogsaa jira. እኔ ግን ላይክ Akkasii amanee beekta. እኔና አንቺ አናፍሲ ኦቦሉማዳ ወልድ ያኔም ከኦቦሉማ ሲዳሜር ያኔ ያ ልጅ ይሄን እንደዚህ ብሎ ነበር ምናምን ቁጭት ምንም ዋጋ የለውም። ዛሬውኑ ተጠንቀቂ፣ ርቀት አትሄጂ። Kun qomceedha. Anchi Amaariffayyoo akka inni itti qaxaqqatee haasa'u qomceedha. Kun Oromoo miti. Achi si gototuu barbaada sii galee dhiis kan faannaa seenaa dhiis. ኖ አንዳሜ ፊ jira ani ከኦቦሉማ ቲሜር ሶሬቲ Lalisaa maal abbaa kee jechaa jirta? Ante meeshiniin nati gootu maal abbaa kee? አገርቴ ኮሜንቱን ብቻ እዩ። ቅድም ምን ሲል ነበር? አኒ ኢራ ባሃ ቆይ ሰበቡ መኬ ኢራ ባሃ ጀዳን ማሊፊ ጀለቴቴ መታ dhukkubsaanii jirti. Mataan dhukkubaanii asirra taa'uu waan hin Lalisaan durba dandeenyeef amma laa lubbuu. Lalisaan amma durba amma. amma lalisaa jette duratti irraayin sii bahaa jetteen. Obboleettiin teenna sin dhageenye. Haati faaxee haa dhuftu ammati nu biraan sokkita qo'e. Kun mana keenya diiguu dhufe anji. Baanuu isaan biraa baanuu faafuuka. ጭራሽ ማሙ እሺ ትላለች። እኔ ለአንቺ ብዬ እንደዚህ Faafu. Haadha faaxee gannee baana bahi amma bakka kun kutii bahi kottu. Maal nu dhibe? ሄደች Kottu. ሄደች ሄደች ወደ አምላኳ ሄደች። አሬ ወይኔ ዞለት ወይኔ ወይኔ አረፋቴ fudhatee tare obboleettiitiin miskiin allaa maal taate rabbii jedhaati tacaqaacaqaa jirti. Amma tana dhirsa hin qabu naan jettee dhirsa malee akka mataa nama dhukkubsu hin jiru. Laalamee haaseesi. Irrumatti irraa beeksisa. Bar ani homaayyuu naan jennee minaamin. Badaa haadhuma haadhuma faaxee tanayyuu bar. Inshaallah. Nuuraa jala janaaraa nuuraa miti. Nuuraan faa tiiktaakaan bichaadha. Nuuraa leencoo kazaa kazaa warra tiiktaakaa bichaati. Dubbatteerti amma haati faaxeen kijibdu. Warra wannaa adda qabdi. Warra miseenjaraa fi warra waasaappii maalii kana. Harka akkam goote amma? Ila harka akkana facaasaa wannaa miti kun. Jaalfa diiloo jana janaa jirti. Oozaayyee wayyee. Jaalfa diiloo. Fuudhuu kajeeltee mooree. Ani osoo haati faate as jiraatte moo? Inshaallah waan ani jedhuun sila osoo biyya takka jiraanne. Fadiiloo wal lolanii. Oozaayyee wayyee wayyee. Nasraa hoo. Shuu yaani Nasraan obboleettii kennaa hangafaati isin hin jennee? Oozaa bara xiqqoosaan kee natti tolaa. Ani yoo akkasuma natti toltan. Hin dandeessaa haadha faaxee ati warqii godhe. Sorry, tasgabbaa'ii waan ofii jedhan tasgabbaa'ii waan ofii jedhan waan haali jiran. Rabbi rabbii jedhii maali harka akkanatti facaasaa maal haasofta? Waa aare waa wayii aare. Ah, ijoolleen tuwwan haa aartu abboo bakka kee ati hin aarin. Jaalattoonni tee haa aartu abboo bakka kee. Si ergee jira laali mee kunoo check godhi kan mucichi si erge sirrii ta'uuf sirrii ta'uu dhabuu siif ergee jira ergeef jira naan jedhe check godhi mee ishii lubbuu. Awwala Akkam waan biraa jirti? haasofte waan biraa haasofte haasofte fitte amma gara waan biraa check godhi itti tarte. Ah, akkanuma xooxaa nu godhi. Dhugama wallaahi laal. Dhiisi bakka si amanaan takkaa yoo nuti sin amanin hafee beeku. Qoo har'a maaliif shibriqriq jettee dhufte garuu Maal? maal ka watiroo talayya tashaala like iftee jirta har'a. Iftee jirta. Ijoollee waggaa 19 fakkaata inshaallah. Amma waggaan tiyya bara Haataa ijoollee waggaa 19 fakkaata meeqa jechuu barbaadda? Ati 22 mi maa inni sila waggaa 3 muluu maa murta ofirraa? Maal 22 eenyu 22 siin jedhe? Dhiyoo tan 22 dhaan jirtu inte bara amma Laa garuu laa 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 kun shira diinaati. Laa. Ati Digdamii obboleessa digdamii obboleessa digdamii digdamii 21 shisma 18 ga'uun kiyyan shakkisiisa. Yoo yoo akka yaa akkanatti Awurooppaatiin ilaala. lakkoofne. Amma Ah, beeki akkasitti nuti warri akkasitti hin biyya geettu dhala akkasitti hin geettu akka Awurooppaatitti hin nuti geettu warri kudha. biyya dhalate kun bara urmii keenya karaa lamaan lakkoofna akka Itoophiyaa fi akka Awurooppaa fi akka Eeshiyaatiin lakkoofna akka Ameerikaatittis. Sadii hiyyuu kan. Fakkeenyaaf amma kiilooni gizee akka Ameerikaatti deebiftee lakkoofta amma ijoollee Ameerikaa dhalatan kiiloo kan kee meeqa jettee gizee gaafattu beekanii sitti hin himan. Eshi. Kiiloodhaan gizee gaafatte sitti hin himan. Maaf waan biraa fayyadaman waan ta'eef. Galee akkuma san jechuudha. Okay. Akkanumaan yabbadhee jedhaa jirta ammaatin malee umriin tiyya ganaa ijoollee jetta. By the way furdinnaa fi urmii waliin hin deeman beektaa? Yaa gilxiidha sun. Amma waanuma asitti argaa jirru kun ijoollee fufurdoo inshaa Allah wayita asii ilaallu waggaan isaanii 25 Amma fakkaatu. laal dubartii amma namni umriin isaa ol wanna jajjedhe kun inni beeksisa bar fuula isaati beeksisa. Akkan. Bakka biraa miti fiizikaala fuula isaati shushuntuudha deema waggaan isaa akkas ol sissiqee jennaan jechuudha. Obboleeyyan Fuula teenya bar gisee ilaaltu ni beeksisa koomentii jechuudha. baay'een Koomentii baay'een faaxeen umriin isii haati faaxee umriin isii 21 jedhanii obboleessi keenya tokko dammoo koomentii addaa wayii barreessaa beektaa. Itti dhiisi sun sammuun isaatu iyyuu koomentii barbaachisa. Innummaanuu jireenyi isaa koomentii itti godhuu barbaachisa. Inshaallah faaxeen iyyuu waggaa 22 yaa. Faaxeen Faaxee an dahe. jennaan haadha faaxee jennaan waanumaati dhugaadhaan faaxee deette se'aa inni. Wallaahi osoo ilmoo qabaadhe ani doomin gaabbe jedhaayyuu osoo haga jiraadhe kan ilmoo takkittii lafaa qabaadhe qallaalii kana ittiin hin boonu. Nama akka kiyyaati ati. Ani osoo diqaalaayyuu dhalee jiraadhe jedhe. Biyya wayita biyya jiru san inshaallah Diqaalaa diqaalaa laalaa laala yoomillee diqaalaa lawwan maal taate mee onate wandimme. No sun kataree osoodha. No yoomillee diqaalaa lawwu. Gin minyootii kooti jechuudha. Qabi mee geemii. Silaa amma ani maal na godhu edda sila geemii qabimee kan jettuuf Jinaan. Ima dhugii jedhaa baran ima dhugi. Ati aga doolaara san ergitutti sinaan aneefati ani aneefati ilaal hin jiraa miti. Amaaraaf Oromoodha jedhu. Anaaf si bar in araaramnaa beektaa. Ammallee already araaramnee jirra. Garuu Qixaaxi maal tokkoffaa shuu garaa na nyaata. akkan qufaan na qabeeraa miiree sanuu. Maal akka ta'e hin beeku garaa na nyaachuu eegalte ijoolleen Awurooppaa. Ijoolleen Awurooppaan jedhini Oozilima bira dhaabi. Bilbila naaf ergimee keessaa lubbuu hin ergu. Haga laal doolaara dhibbaa waan kiraa manaa ji'a kana kan fadhadhu sanuu kun olaal haadhi bultii 30 boru tokko kan fadhadhu ergitutti anaaf ati Ijaa abadan. fadaamma. Du'aa isi godha ganama ganama lafaa ka'ee akka keniin hin dandeessu sirraan gurguramte. Akkan. Qixaaxii tokkoffaa rifeensa murtee gara Kaayiroo ergita. Ishii Kaayiroo irraa ajjeesii ilaalla. Ahaa rifeensaan jammarte. Ee bar ibsishaadhaa fi jaalfadii looyyoo akkas hin laallee fi hojjetee hin argine. Ibsishaa fi maakii walitti. Ee hojjetee bar. Ababaa afurii nuu kennaa. Abaaboo afur gaayis namni gara garaa. Ababaa afurii nuu kennaa keessatti jalaa deema. Yoo ababaa afur nuu kennuu hin dandeenye maal asii gootan? Subhaanallah. Uummanni akkuma jiruun shim Namni jedhee rafee afur. silaa. Namni 400 akkuma jiruun shim jettanii raftanii gaayis namni 500 maal inni sila kunin. Nam lama kan biraa. Subhaanallah. Ababaa guutaa. Ababaallee hin gootu baniin aadam. Nam lama kan biraa. Inshaallah harki keessan akkana ol deebi kun achi akkana gadi isin hin deebin hin jedhu ani. Uummata diillayaa. Ah. Wiinii afur qabarraa afur dhuushi taptap godha. Yaa. Osoo asirra taa'u dhiiga fixadhee viintoon ajajan. Viintoo safarataa jirtaa? Ee dhiiga fixadhe. Kaansil godhi ka haadha faate. Maa? An nam tokko ijji na jala hin jiru ani siin adabamuuti kaansil godhi. Maal jechuudha qaarama nyaatta yookaan matamaan dhaabbatta yookaan daakuma dibatta yookaan ammoo chichisma. Luka lamaan shintibeetii keessa luka lamaan gakkeettee dhaabbatta. Siinkii wambarii gubbaarra bahee achi keessa bishaan tooleetii san keessa luka kaa'e. Alhamdulillahi rabbil aalamiin jedha kana amma gaafi qixaatii akkanaa kana qaxxaamuyyuu. Inde. Waan biyya keessa hin jirre haasofti obboleettiin teenya. Deebi kai barbaree fidii wanna godhi barbaree fidii uladhu ibiddarra gubi. Qufaan na qabee qufaaf bareedaa yuumi wanni akkasitti. Wallaahi waan gaarii qofaadhaaf. Wallaahi wallaahi waan gaarii jetti dammoo itti fixatte. Tiiktaakii kanarratti qixaati maan tokko wayii shahaadaa qabsiifte dassi jedhaame haadha faaxee du'e si harkatti baktaa'ee lamuu sitti hin deebi'u osoo jechisiifte. An si'uma shahaadaa qabsiisuu fedha yaa rabbii kiyya ati nama kan keeti jettu wayii naafiti. Oozama kana shahaadaa qabsiisuu fedha. Wallaahi billaahi nam tokkichi sumuna akka ittiin kennine. Naantee. Xalaatuma kiyyallee yoo taatan push godhaa. No way. Ani miskiina, like ani nama nagaati, ani nama tuqu nama. Push godhaa guys. Kallacharra Nam maqaa kiyyaa barreeffatu ishee push godhaa ani waa arrabsuuf hin wanna jechuun deemu. 2000 push godhaa kallacharra maqaa kiyyaa haa barreeffatu. Dhiisaa, isin waan biyya keessa hin jirre naasa'inaa isii waliin. Isiin hin maraatte. Hin dhageeffatinaani. Inda'uun koottaa naa kennaa yoomee giiftarri isii jala jirtan. Taarika dalayna. Haadha faate ashannafne. Fira hin qabu. Har'a firrimmaan keessa nu haa Naanna'ee jiraachuu qabu. gahee filee bar. Haadha faatee takka wayii kaleessa marqa kee nutti jajjiiyyu. Kan nu diiguuf yaadu gowwaa namaatii bar. Ha? Takka wayii marqa kee nutti jajjiiyyu kaleessa. Baala haadhi faatee marqa isiin marqitu jetti. Inshaallah ganfoon tun. Marqa isiin akkasuma wallahi marqa ajaa'ibaa marqa wallahi. Gurranyaa koo siif hin hafne habiibi. Qoyaa dabili naa dhufu. Luus. Waan fi nuuraan eessa badee. Ah, amma nama yoo maqaan isaa iyyuu dhaamu akkanatti hifatti. Badee badee haadha faatee. Anan ta'in. Maali kinoo hin dadhabee. Hin dadhabde. Reefullee leencoon siin jenna. Jettee akkana dalgatti achi qabdee hidhiite akkana godhattee. Jaalfadiiloo deemi atummaan situ waa arraabu barate arraabi ayiskiriimii kan kee maal godhaa mi'a taljii. Jaal ወንድማችን ወላሂ ቢላሂ እንዳሰጣት እንዴ እኔ ወንድም አይደለም። Maal kenna waa takka irraan bayanii nama waa irra bayan si fakkaate ati ibsishaa No osoo no no taate maashaallah. illikii keessan seensisin Eessi eef mataa kee. jaala illikii keessan seensisin እንዴ ጓደኛው obboleessa kiyyaati Wallaahi waa jaalfadiiloo. irraan bayanii nama waa irraa bayanii miti. No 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 Ibbisaa tamma coggarra nan gubini deemu. Wallaahi nama waa irraa bayanii miti waa irraa bayanii uzu bildaa dodha. Hin kennu hin kennini hin kennini. Wallaahi billahi ittiin kennin jaal እንዴ waan jette obboleettii teenya. Eebbisaa laaf godhi tana guutumee push godhi ati goota koo seenaa dalagi tokkee koo. Ababaa afur illee namaan kennitanii miisin. Ani Ababaa afur namni guys. Namni akkamii akkana jala jiru. Jaal yoo ati kennu yoo anadha hin mooyatin osoo mataa as teettee akkana na laaltu yoo hin mooyatin anuu namaa miti hin kennu jetteemi osoo ati akkana teettee na laaltu hin mooyadha. Ababaa afur nuu kennaa namni garagara. Waan nu Ababaa lama diiguuf namni garagara. gowwaa namaatii bar. Sirba kana immoo eessaa fidde nam tokko ababaa. Filee bar. Ani banii akkamii akka ta'e bichaa baniin kunneen. Kan nu diiguuf yaadu gowwaa.